Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko Ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo, ijoolleewwan Kiristaanaa Ortodoksii biyya garaagaraa keessa kan jirtanii, nageenyi Waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Waaqayyo Abbaan keenya, Waaqayyo Uumaan keenya, arjummaa isaatiin, jaalala isaatiin yeroo kana sagalee isaa akka barannu galanni foqubaan isaaf haa ta'u. Qulqulleettii qulqullootaa Gooftaa keenya, Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan nuuf deessee, haati Waaqayyo keenyaa dubaroo Maariyaam maqaan ishee kan eebbifame, kan kabajame haa ta'u. Waaqayyo biraa ergamanii kan nu eeganii, warra Waaqayyoon sodaatan naannoo isaanii kan buufatanii, miilli keenya gufuutti akka hin buune harka isaan irratti kan nu baatanii, ergamoonni Waaqayyoo kan nu eeganii maqaan isaanii kan kabajameef kan eebbifame nuuf haa ta'u. Waaqni keenya, Abbaan keenya Sillaaseen bara baraan Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu waaqummaa tokkoon qaama sadiin kan jiraatu, inni amalummaa isaatiin, akkeenyummaa isaatiin waaqeffamaa kan ta'e, nuyi saatii kanatti sagalee isaa isa jiraataa ta'e, isa nama qajeelchuu, isa nama gorsuu, isa immoo warra abdii kutaniif abdii ta'u, isa waliin akka barannu akka nu barsiisu eeyyama Abbaa keenya Sillaasee nuuf haa ta'u. Mata dureen barumsa keenyaarraa yeroo hundumaa Gooftaatti gammadaa jedha. Erga Phaawulos gara Filiphisuus boqonnaa 4 lakkoobsa 4 gubbaarratti kan barreeffamee jiru mata duree taasisanneetii waliin barannaa. Waaqni keenya Yesuus Kiristoos arjummaa isaatiin, fedha isaatiin, hafuura isaatiin akka nu barsiisu eeyyama isaa haa ta'u. Yeroo hundumaa Gooftaatti gammadaa jedha. Egaa akkuma amma jalqaba irratti dubbadhee ergaan kun kan barreeffamee jiru ergaa Phaawulos gara warra Filiphisuus boqonnaa 4 lakkoobsa 4tti barreeffamee kan jiru yeroo ta'u, ergaan kun kan barreeffamee kara Gooftaa keenya, Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan waamamee jalqaba jireenyi isaa jireenya kiristaanota ari'achuu kan ture, Kiristoosiin ari'achuu kan ture, booda garuu Kiristoos qodaa gaarii taasisee kan isa filatee qulqulluu Phaawulosiin barreeffame jechuudha. Bakki ergaan kun itti barreeffame mana kiristaanaa qulqulluu Phaawulosiin bu'uureffamtee biyya Filiphisuus keessatti kan argamtu, biyya Awurooppaa keessatti kan argamtu, jalqabatti qulqulluu Phaawulosiin kan hundeeffamte mana kiristaanaa Filiphisuusii barreeffame jechuudha. Kaayyoon qulqulluun Phaawulos ergaa kana itti barreesse yeroo kanatti kiristaanonni rakkina adda addaa keessa waan jiraniif rakkina isaanii kana gammachuu Gooftaatiin akka mo'atan, akka irraanfatan, akka isaan amantii isaaniitti ciman, Gooftaan Yesuus Kiristoos madda gammachuu akka ta'e, madda nagaa akka ta'e, yeroo hundumaa yeroo gammachuus, yeroo argachuus, yeroo dhabuus Gooftaatti akka isaan gammadan isaan akeekkachiisuudhaaf barumsa kana ergaa kana isaaniif erge. Inni ergeefis immoo kiristaanonni kun yeroo Phaawulos ari'atametti, yeroo Phaawulos rakkinni isarra ga'etti kennaa garagaraa kiristaanonni qulqulluu Phaawulosiif erganii waan turaniif ergaa isaa kana keessatti kiristaanota kana qulqulluun Phaawulos ni galateeffata. Warra isaan galateeffatu kanaan yeroo ergaa isaanii barreessutti wanta isarra ga'aa jiru, reebicha Gooftaaf jecha isarra ga'aa jiru, ari'atamuu Gooftaaf jecha isarra ga'aa jiru, waa'ee wangeela mootummaa Waaqayyootiif isarra ga'aa jiru, qulqulluu Phaawulos ergaa isaa kana keessatti barreessee fi isaanitti hin ergine. Akkana jedheetoo isaanitti hime, yeroo hundumaa Gooftaatti gammadaa jedhee irra deddeebi'ee ergaa isaa kana keessatti akka isaan gammachuutti jiraataniif ergaa kana isaanii barreesse. Kitaabni kun akka beektonni mana kiristaanaa keenya dubbatanitti ergaa gammachuu yookiin kitaaba gammachuu jedhamee waamama. Silaa namni mana hidhaa keessa jiru rakkina isarra ga'u fira isaatti, maatii isaatti himata. Qulqulluu Phaawulos garuu waa'ee Gooftaatiif jecha waan hidhameef, waa'ee Gooftaaf jecha waan ari'atameef gammachuu kana, dhiphina kana akka gammachuu guutuutti lakkaa'eetu isinis rakkinni warri isinirra ga'aa jiru waa'ee amantaa keessaniif jecha, waa'ee Kiristoosiif jecha, waa'ee mootummaa Waaqayyoof jecha rakkinni hangana ga'u yoo isinirra ga'e illee irra deebi'een isinitti himaa yeroo hundumaa Gooftaatti gammadaa jedhee qulqulluun Phaawulos ergaa kana mana hidhaa keessa taa'eetoo
isaaniif barreessee jechuudha. Saba Waaqayyoo kanarraatii kan barannu nuyi kiristaanonni ijoolleen Waaqayyoo sabni kiristaanaa nuyi yeroo hundumaa gooftaatti gammaduu akka qabnu yeroo hundumaa gaafa jennu yeroo kaanu yeroo baanu yeroo deemnu daqiiqaa hundumaa yeroo gaddaa yeroo gammachuu yeroo hundumaa gammachuun keenya gooftaa akka ta'e gammachuun keenya Waaqayyo akka ta'e beeknee Waaqayyotti akka gammaduu qabnu ergaan kun nu hubachiisa. Namoonni baay'een tarii kan gammadan cidha yeroo qopheeffatanii kaan barnoota sadarkaa guddaarra yeroo ga'anii kaan immoo jireenya isaanii yeroo mijeeffatanii kaan immoo amantaa isaaniitiin Waaqayyotti bo'anii yeroo Waaqayyo irraa wayii argatan gammaduu danda'u ta'a. Kaayyoon kiristaanummaa garuu akkana miti. Waaqayyo kan inni dubbachuu qabu madda gammachuu kan ta'e, madda nagaa kan ta'e, madda haragalfannaa kan ta'e isa waan ta'eef waa'ee isaa isa dubbachuu qabu karaa Phaawulosiin nutti dubbateetu yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa jedhee madda gammachuu boqonnaa lubbuu keenyaa kan ta'e Kiristoos akka ta'e kitaaba kana gubbaarratti ergaan Phaawulos irratti bulee nu barsiisa. Yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa irra deebi'een isinitti himaa gooftaatti gammadaa gaarummaan keessan immoo namoota hundumaa biratti haa beekamu jedhe. Rakkina keessa taa'eetu Phaawulos gooftaatti gammadaa jedhe. Warri isa hidhan warri isa rakkisan fira gooftaa miti. Warri isaa ari'atan maatii gooftaa miti, maatii isaa miti, maatii Waaqayyoo miti, kiristaanota miti. Warra ormootaa, warra hin amanne, warra lammaffaan dhalanne, warra aangoo mucummaa hin qabne, warra Kiristoosiif kiristaanota hin jaalannetu ati wangeela mootummaa Waaqayyoo kana lallabuu hin qabdu, ati Kiristoos kana nutti waamuu hin qabdu jedhaniitoo mootota warra Qeesaarraa, mootota warra Hamaarraa rakkinni guddaan isarra ga'e jechuudha. Yeroo kanatti gammaneedhaa keessa taa'etu gooftaatti gammadaa'edha. Namni mana keessa taa'ee gammachuu namaa hin himu. Reebamaan jira, garafamaan jira, dhiphachaan jira, rakkinni guddaan narra ga'aa jira jedhee fira isaatti akka rakkina isarra ga'aa jiru himata. Qulqulluun Phaawulos garuu sababni inni hidhameef, sababni garafameef, sababni qabameef, sababni rakkinni kun hundumaa irra ga'e waa'ee mootummaa Waaqayyoo waan ta'eef abdii isa bor jiru jireenya isa qabu sana ilaalee isa abdii godhatee rakkinni har'a isarra ga'aa jiru kun akka waan rakkinni isarra ga'aa hin jirreetti lakkaa'ee gooftaatti gammadaa'edha. Akkuma Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 35 kaasnee yoo dubbisnee qulqulluun Phaawulos waa'ee isaatii dubbatee ture. Jaalala Kiristoos irraa maaltu gargar na baasaa jedhe. Gammachuudha moo argachuudha moo dhabuudha moo maaltu jaalala Kiristoos irraa gargar na baasaa? Humna olii dhufu moo maaltu jaalala Kiristoos irraa na baasa? Omtuu adda nan baasu jedhe. Hidhamuun hin baasne Kiristoos irraa Phaawulosiin. Har'a namni meeqaa fannoo isaa mormarraa kan kutu waan jaalalli Kiristoos isaan galleef. Har'a namni Kiristoosiin kan ganu Kiristoosiin waan hin beekneef. Waan biyya lafaatiin waan madaaluuf Kiristoosiin. Qabeenya lafaatiin gammachuu lafaatiin waan madaaluuf gammachuu addunyaatiin waan madaaluuf Kiristoosiin gatee kan deemaa jiru garan qabu. Saba Waaqayyoo qulqulluu Yaaqoob ergaa isaa irratti biyya lafaa jaallachuun diina Waaqayyoo nama godhaa jedhe. Har'a namni baay'een biyya lafaa waan jaalateef jaalala biyya lafaatti waan hidhameef gammachuu isaa gammachuu biyya lafaa waan taasifateef gammachuu biyya lafaa Kiristoos irra waan caalchifateef diina Waaqayyoo ta'ee kan deddeebi'u baay'eetu jira. Qarshiitti kan gammadu baay'eetu jira. Addunyaa kanatti kan gammadu baay'eetu jira. Kiristaanni garuu akka qulqulluu Phaawulos jaalala Kiristoos irraa kan na baasu maalidha? Dhabuudha moo argachuudha? Gadduudha moo gammaduudha? Humna samiirraati moo humna lafarraati? Homtuu jaalala Kiristoos irraa gargar nan baasu erga jedhee Phaawulos yeroo hundumaa yaa gooftaa waa'ee keetiif ni ari'atamne akka hoolota qalamuuttis lakkaa'amne erga jedhee booddee lakkoofsa 37 gubbaarratti nuyi isa nu jaallateen warra gurguddoorra caallaa jedhe. Isa nu jaallate Kiristoosiin. Jaalala Kiristoosiin warra nu ari'atan irra hin caalla. Humna Kiristoosiin warra ajjeestitoota irra hin caalla. Warri ajjeestota biyya lafaa kana irratti foon kiristaanotaa ajjeesuu danda'u. Kiristaanota rakkisuu danda'u. Isaan garuu lubbuu namaa rakkisuuf lubbuu namaa ajjeesuu hin danda'an. Gooftaan keenya kanaaf maal jedhe? Warra foon ajjeesan hin sodaatinaa jedhe. Qulqulluun Phaawulos warra foon ajjeesan hin sodaanne. Hidhame isaan duukaa deemeen.
garuu isa lubbuu ajjeesu foonis isa ajjeesee abidda si'oolitti isa gatu Waaqayyoon sodaadhaa jedha. Har'a namni Waaqayyoon hin sodaatu. Kiristoosin hin sodaatu namni har'a. Kan inni sodaatu warra aangoo qaban ta'uu danda'a, warra qarshii qaban ta'uu danda'a, warra humna qaban ta'uu danda'a. Namni kan sodaachaa jiru. Kiristaanni garuu warra aangoo qaban, warra humna qaban, warra hidhuu danda'an, warra ajjeesuu danda'an, warra aangoo biyya lafaa kanaa qaban osoo hin taane sodaachuu kan qabu Waaqa isaa sodaachuu qabaata. Har'a waan biyya lafaa kanaatiin hidhamee gammachuu isaas kan biyya lafaa godhatee, sodaa isaas kan biyya lafaa kana godhatee, namni waan aduu jalaa kanaa gaditti hidhamee waan jiruuf mootummaa Waaqayyoo irraa fagaatee diina Waaqayyoo ta'e. Saba Waaqayyoo. Nuyi ijoollee Waaqayyooti. Nuyi saba Waaqayyooti. Warra jaalala Kiristoosiin bitame. Nuyi nu kan gammachiisuu qabu waan biyya lafaa kanaa warra hin taane. Maddi gammachuu keenyaa, maddi nagaa keenyaa Kiristoos Yesuus warra ta'e. Nuyi. Qulqulluun Phaawulos ergaa isa lamaffaa gara warra Qorontoos boqonnaa 2:14 gubbaa irratti maal jedhaa? Waaqayyo yeroo hundumaa karaa Kiristoos akka warra moo'ee duulaa galuutti nu adeemsisuuf Kiristoosiin beekuus akka foolii urgaa'utti harka keenya iddoo hundumaan isa ga'utti galanni haa ta'uu jedhe. Ilaala saba Waaqayyo. Yeroo hundumaa karaa Kiristoos akka warra moo'ee duulaa galuutti akkasitti of jajna jechuudha la. Of jajinsi keenya isa dhala. Gammachuun keenya isa dhala. Nagaan keenya isa dhala. Isa kanaan of boonna Kiristoos beekuutti foolii urgaa'utti harka keenya iddoo hundumaa isa ga'uuf galanni haa ta'u. Nuyi warra moo'ichaan galudha. Moo'ichi keenya ofii keenyaatii waan mo'anne hin qabnu. Humni keenya nuyi humna ittiin of jajnu hin qabnu. Humni keenya Kiristoosi. Kan ittiin mo'annes isa. Kan ittiin aangoo arganne isa. Kan ittiin nagaa arganne isa. Kan ittiin of jajuu qabnus immoo isadha. Qulqulluu Phaawulos Galaatiyaa irratti maal jedhaa? Fannoo Kiristoosiin alatti kan ittiin of jaju kan biraan irraa fagaatudha. Nuyi Kiristoosiin hin gammanne taanaan gammachuun biraa yoo nurraa fagaate wayya. Dhuguman isinitti himaa? Waan biyya lafaa kanaa isin gammachiisee Kiristoosiin hin qabdan yoo taatan duwwaadha. Waaqayyoon hin qabdan yoo taatan duwwaadha. Yoommoo uumaa dhabdanii gammachuun keessan Waaqayyo yoo ta'e qulqulluun Phaawulos nuyi waan hundumaa kan hin qabne yoo taane iyyuu waan hundumaa warri kaan akka isaan qabaatan hin taasisna jedhee dubbata. Maaliif? Waaqayyo qabeenya irra kan caalu waan ta'eef. Waaqayyo nageenya irra kan caalu waan ta'eef. Waaqayyo humna aangoo biyya lafaa irra kan caalu waan ta'eef isa gammachuun kiristaana. Isa kan ittiin boonu. Kan of jaju yoo jiraate Waaqayyoon of jaju jedhee akkuma dubbatamee jiru nuyi kan ittiin of jajnu, kan ittiin gammannu, kan ittiin laphee keenya rukunnee addunyaa duratti ija jabinaan dubbannu waa'ee gooftaa keenyaa, waa'ee fayyisaa keenyaa, waa'ee Yesuus Kiristoos. Gammachuun gammachuu caaluu isadha. Kennaan kennaa caaluu isadha. Tarii namni gaafa waa addunyaa kanarraa argatu gammaduu danda'a. Nama waanuma xiqqootu gammachiisa. Nama waanuma xiqqootu gammachuu taaf. Garuu gammachuun kiristaanaa kennaan kennaa caalu kennaa Waaqayyo addunyaadhaaf kennee ilma Waaqayyooti. Namni ilma Waaqayyootti hin gammanne, namni ilma dubaroo maaramiitti hin gammanne maaltu iyyuu isa gammachiisuu hin danda'u. Gammachuun biyya lafaa kanaa gammachuu yerooti. Namni yeroodhaaf si caccabaa, yeroodhaaf si rukutaa, yeroodhaaf si ililchaa. Gammachuun kee yeroo booddee immoo gaddatti jijjiirama. Gaafa gaddatti jijjiiramu immoo wayyaa gurraacha uffatee sii dhufa. Kennaan namaa akkasi. Gammachuun biyya lafaa akkasi. Gammachuu kiristaanonni gammadan garuu gammachuu bara baraati. Gammachuu yeroodhaan hin daangeffamne, gammachuu yeroodhaan hin dabarre, gammachuu yeroo hin qabne isa akka nama duulaa galeetti namni duulaa galu diina isaa mo'ateetoo laphee rukutaa sagalee moo'ichaa dhageessaa gala. Nuyi kiristaanonni moo'icha Kiristoos du'a moo'een moo'icha Kiristoos aangoo humna si'ool cabseen warra moo'icha Kiristoosiin moo'e waan taaneef akka nama duula mo'atee galuutti warra gooftaatti gammadee gammachuu isaa ililleen dhageessaa deemuudha malee warra mataa gadi qabatee du'a sodaataa biyya lafaatti gammadee jiraatu miti. Nuyi warra samiirraa lamummaa qabu. Nuyi warra cubbuu waliin qooda hin qabne warra lammaffaa dhalate ijoollee Kiristoos warra taanedha nuyi.
Isinni kun yeroo baay'ee namaan galu. Waan namaan galleef namni asis hin fakkaata achis hin fakkaata. Kiristaanni kiristaana ta'ee jiraachuutu sarraa eegama. Qulqulluun Phaawulos ergaa isaa gara Roomaa boqonnaa 6 lakkoofsa 1 gubbaarratti kennaa Waaqayyootiin tola Waaqayyo nu fayyiseera jennee cubbuu keessa deddeebi'uun nurra jiraataa lakki kun matumaan ta'uu jedhe. Erga Kiristoos kennaa isaatiin gocha gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos raawwateen warra fayya erga taane, dhiiga Kiristoosiin warra fayya erga taane, warra akka moo'icha yookiin immoo warra akka duulaa galuutti warra aangoo argate, warra faarfannaa galataa qabu, warra Waaqayyoodhaan moo'e erga taane deebinee dukkana keessa jiraachuun, cubbuu keessa jiraachuun barbaachisaa miti. Ejja keessa jiraachuun, hanna keessa jiraachuun, nama dhiibuu keessa jiraachuun gaarii miti. Sulumaa warri waan akkasii keessa jiraatan mootummaa Waaqayyootti hin galani jedhamee Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 17 kaasnee barreeffamee jira. Kanaaf warra akka duulaa galuutti moo'icha nuu kenne. Nuyi warra karaa fayyirraa irra jiraniif, warra karaa bariisaa irra jiranii fi foolii Kiristoos isa Waaqayyootti urgaa'uudha jedhe. Foolii Kiristoos isa Waaqayyootti urgaa'u. Fooliin Waaqayyootti urgaa'u foolii Kiristoos. Nuyi arras kan ittiin urgaa'uu qabnu Waaqayyootti karaa Kiristoos jechuudha. Karaa ilma dubaroo Maariyaam jechuudha. Karaa isaati jechuudha. Karaa isaa malee Waaqayyoon argachuu hin dandeessu. Karaa isaa malee jireenya bara baraatti galuu hin dandeessu. Karaa isaa malee gammachuu argachuu hin dandeessu. Gammachuun kiristaanaa Iyyasuus. Gammachuun ortodoksii Kiristoos. Gammachuun ijoollee Waaqayyoo ilma Waaqayyooti. Kennaa Waaqayyoo kennaa hin dabarre taasisee addunyaa kenne ijoollee isaatiif kenne akka ittiin fayyaniif, akka ittiin gammadaniif, akka ittiin nagaa argataniif, akka ittiin boqotaniif, akka ittiin jireenya bara baraa qabaataniif kan Waaqayyo kenne Iyyasuus ilma Waaqa jiraataa jecha Waaqayyoo qaama sadan keessaa isa tokko dubaroo Maariyaam irraatii foonii waloomaan isa dhalatedha jechuudha. Kanaan gammaduu qabna jechuudha. Namni kanaan hin gammanne maaliyyuu isa gammachiisuu hin danda'u jechuudha. Phaawulos gammachuu isaa kan taasifate sagan. Gatii isaa kaffalamee hin gammade. Qulqulloonni kan hin gammadan isaan. Duuka boonni kan gammadan isaan. Galaa lubbuu isaanii kan godhatan isaan. Maali yoo jettan? Dhugaatii yoo jettan dhugaatiin keenya isa. Nyaata yoo jettan nyaatni keenya isa. Boqonnaa yoo jettan boqonnaan keenya isa. Jireenya yoo jettan jireenyi keenya isa. Karaa yoo jettan karaan keenya isa. Dhugaa yoo jettan dhugaan keenya isa. Kanaan ala mee maaltu jira gammachuun biyya nuyi kenname? Kan ittiin gammaduu qabnu maali? Warqii yoo jettan hin dhuma. Qarshii yoo jettan hin dhuma. Fayyaa yoo jettan hin darba. Bareedina yoo jettan hin darba. Addunyaa yoo jettan akka carqii moofaatti walitti sassaabamee darbuudhaaf jira. Gammachuun kiristaanotaa kan hin dabarre garuu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos isatti gammadaa'edha. Namni isatti gammade immoo yoomillee gaddisa argachuu hin danda'u. Sababiin isaas namni gooftaa keenyatti gammadee isatti amanee jiraate yoo jiraate inni yoo du'eyyuu jireenya bara baraa waan qabuuf jireenya booda yookiin immoo du'a booda jireenya bara baraa qaba. Kiristaanni ortodoksii kan isatti amanee akka qulqullootaatti kan jiraate akka Phaawulositti kan jiraate yoo hidhames gammachuun isaa Kiristoos, yoo dhabees gammachuun isaa Kiristoos, yoo beela'es gammachuun isaa Kiristoos, yoo dheebotes quufni isaa dheebuun isaa kan baasu Kiristoos waan ta'eef isatti gammadee jiraate jechuudha. Har'a kiristaanni akkasitti jiraata. Ortodoksiin akkatti jiraata. Ijoollee Waaqayyoo akkatti jiraata. Kanaaf nuyi foolii Kiristoos isa gooftaatti urgaa'u isa Waaqayyootti urgaa'uudha jedhe Phaawulos. Warra karaa badiisaa irra jiruuf garuu foolii du'aati jedhe. Har'a addunyaan kan kiristaana hin jaalanneef bakka karaa foolii du'aati isatti urgaa'a jechuudha. Kiristaana gaafa argu fuulli isaa gurraachaa jechuudha. Kiristaana ortodoksii gaafa argu fooliin nurraatii itti dhaga'amu isarra seexanni bulee waan jiruuf diina Kiristoos ta'ee waan jiruuf isa waraanaa jechuudha. Kanaaf maal godha? Kiristaana hin jaalatu jechuudha. Warra karaa jireenyaa irra jiranuuf garuu jedhe Phaawulos foolii Kiristoosidha jedhe. Fooliin Kiristoos immoo Waaqayyoon gammachiisaa jedha. Har'a gaafa ortodoksii taanu Waaqayyoon gammachiisna jechuudha. Gaafa ijoollee Waaqayyoo taanu Waaqayyoon gammachiisna jechuudha. Kanaaf Phaawulos lammaffaa Qorontos boqonnaa 9 lakkoofsa 15 gubbaarratti maal jedha? Kennaa Waaqayyoo isa dhuma hin qabneef Waaqayyoon haa galatu jedhe. Amma namni galata kan yeroo hunda kan dhiyeessu namni gaafa Waaqarraa kadhatee yoo jireenya mana wayii ijaarratu wayin immoo kennaa maddaa fayyaas haa ta'u, gaa'ela haa ta'u, mucaa haa ta'u, daa'ima haa ta'u, waanuma addunyaa kanarraa itti fayyadamu yookiin isa gammachiisu gaafa argatu ililleedhaan dhaabbata. Gaariidha Waaqayyoon galateeffachuun. Gaariidha Waaqayyoon irraa kadhatanii wayii argachuun. Garuu kiristaanni gammachuun isaa Waaqayyo laa kennaa kee isa hin dhumneef sin galateeffadha kan jedhu kennaa Waaqayyoo inni hin dhumne ilma Waaqayyooti jechuudha addunyaa kanaaf kan kenname.
Inni immoo aarsaa warra cubbuudhaaf dhiyaatu, aarsaa cubbuudhaaf dhiyaatu, luba cubbuudhaaf cubbamootaaf aarsaa dhiyeessu, aarsaa dhiyaate kan ofii isaatii kan fudhatu ta'ee addunyaa hundumaatiif lubbuu isaa kan kenne furee cubbuu kan ta'e Kiristoosidha. Kanaaf kennaa Waaqayyo addunyaadhaaf kenne isa kana. Kanaaf Waaqayyo galateeffamu jedhe. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 47 gubbaarratti caafii addunyaatti yookiin immoo daangaa addunyaatti hanga addunyaatti maqaa isaatiin dhiifamuun cubbuu akka kennamu ni lallabama jedhe. Kanaaf dhiifamuun cubbuu Waaqayyo addunyaa kanaaf dhiiga isaa akka dhangalaasuuf kenne ilma isaati. Kanaaf kennaa isaa isa hin dhumne kanaaf galateeffamu qaba Waaqayyo. Tarii waan biyya lafaa kana ittiin fayyadamte Waaqayyoon kadhattee waan argatteef galateeffachuun gaariidha. Kadhadhaa isiniif kennamaa, barbaadaa hin argattu, balbala rukutaa hin argattu jedhee Maatewos boqonnaa 7 gubbaarratti barreeffamee jira. Waan argatanitti galateeffachuun gaariidha. Garuu waan ati argatte caalaa kennaan Waaqayyo addunyaadhaaf kenne inni guddaan inni kan bara baraa kennaan isaa inni hin dhumne ilma Waaqayyooti jechuudha. Isa dhufee dubaroo maaramirraa dhalate. Namni isa kanaa Waaqa galateeffachuu qabaata. Yeroo hundumaa kennaa kee waan nuu kenniteef ilaal. Qarshii argatte caalaa kasitti mul'achuu qabu ilma Waaqayyoo ta'uu qabaata. Qabeenya argatte caalaa kasitti mul'achuu qabaatu kennaa Waaqayyo addunyaaf kenne isa hin dhumne ilma isaa isa fooniif dhiiga isaatiin nu bite isa ta'uu qabaata. Har'a namni garuu isa kana dagateera. Kennaa Waaqayyo sii kenne dagattee yoo ta'e dhuguman sitti himaa kennaa Waaqayyo isa hin dubbatamne isa hin dhumne sanaaf isa galateeffachuu dhiisne irra ta'e dhuguma kiristaanummaan nuun galle jechuudha. Kanaaf Waaqa keenya, Gooftaa keenya, Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos inni galanniif oqubaan isaaf haa ta'u. Qulqulluun Phaawulos yeroo dubbatu ergaa isaa Qolaasiis boqonnaa 2 lakkoofsa 15 gubbaarratti akkana jedheetoo nutti hima jechuudha. Waa'ee Gooftaan keenya, Fayyisaan keenya, Waaqni keenya inni gammachuu keenya ta'e, inni moo'icha nuu ta'e. Moo'icha inni nu ta'e gammachuu keenya nu ta'e waa'ee isaa gaafa dubbatu inni aangoo hundumaa humna hundumaa balleessee jedhe du'aa ka'uu isaatiin immoo jedhe naannofne du'aa ka'uu isaatiin yookiin immoo aangoo isaa addunyaa kanarratti moo'ee jiru moo'ee ka'uu isaa naannofne ifatti isaanitti agarsiise. Egaa waa'ee nyaataa, waa'ee dhugaatii, waa'ee akkasii eenyumtuu isinitti murteessin amma namni yeroo baay'ee waa'ee nyaataa, waa'ee dhugaatii, waa'ee biyya lafaa kanaatu isa cinqa isa kanarratti ganaa wal karakkara isa kanarratti wal dhiba jechuudha. Nyaanni kan garaati, garaan kan nyaataati isaan kun lamaan wal fudhatanii badu'edha. Mootummaa Waaqayyootti garaanis mootummaa Waaqayyootti hin galu, nyaannis mootummaa Waaqayyootti hin galu. Mootummaa Waaqayyootti kan galu dhala namaati. Kanaaf dhala namaa kan ta'e ilmaan namaa immoo isa aangoo nurra ture kana isa cabse. Diina taanee osoo jirru diinummaa keenya du'a isaatiin kan nu cabse, kan nurraa cabse, du'a isaatiin kan nuyitti firoome gammachuun keenya isa ta'uu qaba. Yeroo hundumaa isatti gammadi inni mootummaa bara baraati. Ergaa Yohaannis jalqabaa boqonnaa 5 lakkoofsa 20 gubbaarratti ilmi Waaqayyoo akka dhufe dhugaa akka ta'e akka beeknuuf inni laphee nuu kenne inni dhugaadha nuyti isaan jirra innis immoo ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosidha inni Waaqa dhugaaf jireenya bara baraatti jedhe. Bakka inni isa kana beekne irraa jechuudha. Yesuus Kiristoos Waaqa dhugaaf jireenya bara baraati. Kiristaanni kan qabu isa kana. Waaqa dhugaa qabna, jireenya bara baraa qabna. Bakka kanatti gammadaa jechuudha. Waaqa dhugaa qabna, jireenya bara baraa qabna. Waaqa immoo akkasumatti cal jedhee nu dhiise miti. Waaqa gatii nuu kaffalee qabna jechuudha. Waaqa harka isaa fannoo irratti diriirsee qoraattii mataa isaarra kaa'ate, gonfoo qoraattii mataa isaarra kaa'ate, Waaqa dhiiga isaa nuu dhangalaase, Waaqa nuu dheebote, Waaqa nuu beela'e, Waaqa cinaachi isaa qoraattiidhaan waraaname, Waaqa yeroo 666 nuu garafame, Waaqa dhiiga isaa qulqulluu nuu lolaase qabna. Bakka gammachuun kana hin caalu hin jiru saba Waaqayyo. Isa kana qabna. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 24 kaastaniis yoo dubbistanii hangafa lubootaa isa samii keessa darbe erga samii irraa qabaanne ilma Waaqayyoo Yesuus erga samii irraa qabaanne jedhe. Eenyuun erga qabaanne? Yesuus Kiristoos erga qabaanne. Isa eessatti darbe? Isa cubbuu keenya irraa al tokkicha nu qulqulleessee mirga isaa isa taa'e erga Yesuus Kiristoos hangafa lubootaa samii irraa qabaanne amantaa keenya eeggannu jedha. Samii irraa qabna jechuudha hangafa lubootaa. Gammachuu keenya kan ta'e dhufee mana kiristaanaa sassaabee kan fudhatu deebi'ee ijoollee isaaf jireenya bara baraa kan kennu ofuma isaatii hangafa du'aa ka'umsaa kan ta'e akkuma inni du'e akkuma inni du'aa ka'e warri kan isaa ta'an isaa wajjin akka du'aa ka'uuf jiru erga isa samii irraa qabaanne hangafa lubootaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo erga qabaanne samii irraa amantaa keenya eeggannu jedhe. Kanaaf maddi gammachuu keenyaa isa, maddi nagaa keenyaa isa, isatti gammaduu qabna, isaan boqochuu qabna. Maal dhaabseetan? Warri ba'aan keessan isinitti ulfaate
Gara koo kottaa ani isin boqochiisa, ani haara isinin galfachiisa. Waanjoon koo salphaadha jedhee boqonnaa kan ta'e gammachuu kan ta'e gara isaatti kan nu waame isa. Isaan haara galfachuu qabna. Isaan boqochuu qabna. Lubbuun isaanii boqonne maaltu boqochiisuu hin dandeessu. Lubbuun isaanii hin gammanne maaltu gammachiisuu hin dandeessu. Kanaaf yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa jedhe. Yesuus ilma Waaqayyoo maqaan isaa fayyisaa kan ta'e, maqaan isaa boqonnaa kan ta'e, maqaan isaa haara galfannaa kan ta'e, maqaa isaatiin du'a kan mo'anne, maqaa isaatiin cubbuu kan mo'anne, maqaa isaatiin samii gubbaa irratti maqaan keenya kan barreeffame isatti gammaduu qabna jechuudha. Saba Waaqayyoo isatti yoo gammanne gammachuu daangaa hin qabnedha. Gammachuu yeroodhaan irraan dabarredha. Gammachuu yeroodhaan hin dhumne, gammachuun bara baraa ilma Waaqayyoo Iyesuus Kiristoos ilma dubaroo Maariyaam jechuudha. Kanaaf Waaqayyo akka ittiin gammannuuf cidha nuu qopheessee isatti nu waame jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa gubbaa irratti cidhi akka qophaa'e argitanii jirtan. Waaqayyo cidhichatti abbaan cidhaa sun cidhichatti namoota akka waame. Har'as Waaqayyo akkuma namicha cidha qopheessee sanaatti cidha mootummaa isaatti nu waameera. Cidha yeroo hundumaa gammachuun isaa irraan dabarre adii kan ta'e Kiristoosiin uffannee isa faana akka jiraannu. Uffata cidhaa kan ta'e Kiristoosiin akka uffannu. Uffata mootummaa Waaqayyoo akka ta'e cuuphaadhaan isa akka uffannu, amantiidhaan isa akka uffannu. Galaatiyaa boqonnaa 3:27 gubbaa irratti isin Kiristoosii wajjin tokko ta'uudhaaf warri cuuphamtan Kiristoosiin uffattaniitu nuun jedhe. Kanaaf nu isa uffannee cidhachatti waamamneerra. Cidhi nutti waamamne immoo cidha yeroo hundumaa gammachuun isaa hin dhumne, nyaatni isaa, dheebuun isaa, dhugaatiin isaa kan hin dhumne, nyaanni isaa, dhugaatiin isaa galata bara baraa kan ta'e. Inni nyaata keenya, inni dhugaatii keenya, inni dheebuu keenya kan ta'e cidha kanatti waamamnee jirra. Kanaaf cidha kana isa ijaan hin argamne. Qulqulluun Phaawulos waa'ee gammachuu, waa'ee abdii yeroo ta'u, nuyi waan ijaan argamu sanii hin abdannu, waan ijaan argamu namni abdachuu hin danda'u, waan ijaan hin argamne abdannaa jedha. Nuyi mootummaa Waaqayyoo ija fooniitiin agarreetu hin taane, ija amantiitiin agarree isatti gammannee dhaaluudhaaf jirra. Nuu kennameera jennee gammachuu keenya isa godhannee jiran. Ortodoksiin gammachuu isaa isa godhachee jiraachuu qabaata. Kan ittiin boonu faajjii fannoo Kiristoos ta'ee jiraachuu qabaata. Kanaaf yeroo hundumaa gooftaatti gammada. Bakka waan biyya lafaa sin dhiphisuu danda'a baay'eetu jira, waan nama dhiphisu. Waan baay'een ari'atamuun jira, beela'uun jira, dhabuun jira, qullaa ta'uun jira. Waan addunyaa kanarraa nama gammachiisu tokko illee hin jiru. Ati isa si dhiphisurra qaxxaamurii gooftaatti gammadi. Kan nu barsiise galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kadhannaan giiftii keenya dubaroo Maariyaam hunduma keenya wajjin haa ta'u. Eebbi abboota keenya duuka buutotaa Waaqni duuka buutota faana ture, nuyi faana ture akka nu jajjabeessu. Kadhannaa isaaniitiin akka nu wajjin ta'u eeyyama Waaqayyo keenyaan dhufa ta'u kan baranne kanaan firii 30 firii 60 taasisnee hundumaa keessatti ari'atamuu hundumaa keessatti gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos akka waan fannifameetti fuula keenya duratti ilaallee nuyi mootummaa isaa abdii godhannee isatti gammannee akka jiraannu Waaqni nu haa taasisu. Galanni isaaf haa ta'u Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluuf hanga bara baraatti. Ameen.